O cara, cadê essa... Epsa baf ne ra... Epsa... Aye, senega jira ne abtamun jena ma media BBC rai wa ilanko VOF BBC kabro sinjru sinage facha jira sagale rabdus ko be fane ra wa anjru etenu fa enyu akatatan ra no egalati aye an sanye na ga san jida ma durana je jawaran bisuma rumzo ni gidu gonati amma mo ko riwo jira wa chiftu abao ubu tetu aye kale sai ipsa to ko bastani turtan ipsira ipsi charra ka tani wan to ko to ko ipsu dande su ipsi chi kabigen samal ture marati ye fattani itme ore aye uga ada kale sa ipsa bafne ra ipsa sana fago za ke sande mu gabasu to masri ipsa ipsa sana kanar gite wagga afore sani asin sini ipsa ega kuma umenno romo biya kezas biya alazi musensoni abawo biya kani danka barakuma la mafi kudan saddete abawo mudete ni ogeroni abawo motuma biya kana walini karana gara kutumuran jedani wotrako tudve ega wambara kuma la mafi kudan saddete kuma menam nondum tuwini wabe ga wanta tade tan guddo ibso sa wambar baje mit fakatu akata kanatin ogeroni aba aba kana wagota fogunuti turani ajudre daba da balate degelen birkilevi ogununni sadaka gara gara hundu tsani garbiya galotu de garbiya gafa galani imi waran bilsuma oromo senati akbar bada musanati agreement yala tifa misanan tifa mi kajedu tuture akata kana nu warisuni garbiya senener garbiya seni waran bilsuma oromo ega bakkala mature indikan oromia ke sature indikan oromiana la ture ke sa indikan literature ni literature sunu gono to masantana gale ara bodo warani bisuma oromo in oromia ke sa jiru suni ogono ni dabita ayudure de balate ga kumanje fundum tisani deme birkile warani jira fundum tisani garabiya se nu tudufi warani bisuma oromo bakkabaye tergite ajajot mazoni tin argite zon mazoni kubajira cha ofijara sochin mate ture ga ho gono ni sumbiya galani waran bilzuma oromo bakajru honda ogana walta kada busanata mudate ogana walta da bugani ololoni garagara bake garagara tikau waran bilzuma oromo ogana kabu malin tau kanan tau tuture kana ra kana daga ogana walata fanna kajeduni ogano ta zoni bake garagara jira sana wali wala sa tuture wala sa sanke satti adore sa kuma da mafi digdami tokko korawai tolfanne kora tolfanne ke setti zoni diyaafi zoni kibbaati korsu kan tolfame gafa sana jiro gababdu daf aga kora saba tolchine ogano wayedu tokko narkite ogan faate ogan yamma fakka jeje wala rati haade majiru tuture tumilen deem sen torre ati boda kabira maka bawo bo khajir tokko mattan famutu de matta sasan ke setti waaw mal mariyan ni lekin kamnu sana kesa tega awau bu makajum sana de sebe mutu de aka kana lega danka ni gaba sana raka se aga amma timudate rakko hedu tuture rakko kana balif ne dubachu ni ega da ba da de se raka ba he raka ba makajum ni rakko yujrate ke sun make nyatti purana makajum sana ne ga war sokko mutu tuure wal ka kaye jitta su wali opsoti su wan baye opsoti sun tuure timmota baye ummata kana tiga dibani ha sawun manni kun ko talbi sa ma kaje du sanani ga wa heddu upsine de mutu ture de sa sanake sa tigaru kufati male de sa de ni kara katta muru hin den de ni zuda dan ka sana hun tun tiyo kanati nu de te aja je olana bawo boje de ma kam mu de misuni her da ba da ba me ser ni da ba me a ser si suma her si suma a bi si suma ata de tigaru aga to ko demne demne ol mabusti ke sat nemne mala garagara ka bay na rifata wan garagara fedi garagara ka ba fedi sa sana gara he ra figara sirat debimna la ta jeneti wogota am khana arkisu te tore ata zu garu guya la gara guya te kufati male wan bira in dabalam zu chuda ata ta kana te ni warani bilsuma oromo shi date bake garagara te don suni gara samna dablumati ove he ra sir ndi dabame he ris na mata kota e sir ris na mata kota e era waltaligun deddabame ega era waltaligun deddabame boda warani blusuma urumu garabatran mafi gara arkite samitsa gara badi delagu kharat de meje tu khalaf
heera tuqabame rakkoon kee amma rakkoo guddaan habaa'u oboo keessa jiru heera hin qabu seera hin qabu seeratti bulmaataa hin qabu seerris nama tokko heerris nama tokko dhaabis namuma tokko akkaataa kanaatiin hin deemnaa yoo jedhame immoo gadhaaba mitiiti afooshaan argite yookaan iddiriini mandara keessa tokko yoo seeratti bulmaataa qabdi yoo seera hin qabne taatee ishiin hin diigamti jechuudha akkaataa kanaatiin egaa. deemnee waan baay'ee yaallee waan baay'ee bira dabarree kana keessatti egaa deemnee yeroo lama yeroo sadii koras akka tolfachuu goone kora tolfanne sana keessatti egaa gara heeraaf seeraatti deebinaa kan jennu yoo taate ajaja olaanaa jedhamee kan amma mataa dhaabicha ta'ee dhaabicha dura deemu suni hin dhaadataa dirree qulqulleessee isin baasaa akkanan jedhutti yoo deemu baattanii kanan jedhu yoo fudhachuu baattanii dhaadannootu jira. Egaa sodaa namaa mitiiti qabsoo uummanni kun waggootaaf dhiigatti dhangalaasee uummanni kun itti jiruuf jireenya dhabee tarii qabsoon kun waa taate gara biraatti argitee maal taate kan jiru sanaan egaa nama kanaaf akka malee dhoksuutu ture dhiisutu ture kanaan walqabate egaa bona darbee akka argitee caasaa wayii tolfannaa maqaa jedhuun akka caasaa wayii tolfachuu goone miseensa akka qoree jiraan wajjiiftu. Aga tokko miseensota akka gumiisa baasee koree seeraaf to'annoosi sana keessatti egaa akkaataa ittiin qondaalota sana filannee heeraaf seera dhaabaatiin walqabataa yoo jenne heeraaf seera dhaabaatiin gongayyuu walqabachuu hin danda'u miseensi si gaafachuutti jira uummanni si gaafachuutti jira kan uummanni gaafatuu fi kan agartee miseensi dhaaba gaafatu ajaja olaanaa kana ni gaafattaa yookaan ni dubbatta yoo taate asii eeggatu du'a asii eeggatu argitee kampeellaa sitti maxxanfama. Akkaataa kanaatiin innaa sana qondaalota sana akka filachuu goone jechuudha. Qondaalota filanne sana keessatti heeraa fi seera dhaabaas cabsinee kan sila heeraaf seera dhaabaa keessatti nuti tokko miseensa gumiisa maa ta'ee filatamuu kan qabu ulaagaa maalii yoo guute miseensa koroo jiraa wajjiftu ta'ee filatamuu kan danda'u ulaagaa maalii yoo guute kan jedhu heera gubbaa jira. Innuma sana waan irratti wal lulaa turre keessaa yoo inni tokko dhimma heeraati abaaboon heera hin qabu seera hin qabu seeratti bulmaataa hin qabu. Kanaaf heera kan gubbaa dhaabbannaa kan jedhu mormii lamatti ture jechuudha. Mormii lama keessaa inni tokko heera bara 2017 kora sabaatiin tumame sana aamattan fannu kan jedhutu ture galeen tokko. Ajaja olaanaa kun garuu heerri bara 2017 maxxanfame suni kadaasoora walitti yaatee maxxanfatte waan taatee fi heerri sun waraanaaf iyyuu hin hojjetu kan nuun jedhu ture. Inni biraa maqaan ajaja olaanaa jedhu kun heeraaf seera dhaabaa keessas hin jiru. Soo sila kana ta'eef achi gubbaarrattis ennaa agartee caasaa kan akka sirreeffachuu yeroo goonu ajaja olaanaa kan jedhu sun heeraaf seera sirraas hin jiru. Kanaaf mi'aga tokko waluma arkimni waluma gottonni gara heeraaf seera dhaabichaatti deebi'u waa yaallu ajaja olaanaa kan jedhu sunii fi itti aanaa ajaja olaanaa kan jedhu sunii hayyuduree dhaabaa fi itti aanaa hayyuduree dhaabaatiin bakka haa bu'uu jennaani. Lulatu ture gaafa sanas dhugeen dirreedhaa sin baasaa akkanas sin tolchaa akkanas sin tolchaa akkanas sin tolchaa egaa dhugaa dubbachuudhaan egaa waan dirree jiru waan lafa jiru uummata dhoksuunis hin danda'amu waan ifa jiru sodaadhumarraan kan kaane tole haa ta'u jennee bira dabarree jechuudha. Amma ajaji olaanaan kuni aangoonsaas limiitii miti jechuudha daangaa hin qabu miseensarraa kaasee innaa barbaade miseensa ta'aa innaa barbaade qondaalarraa aagaa gartee ajaji olaanaatti innaa barbaade qaama barbaade quunnamuu ni danda'a. Qaama quunnamu quunnamuudhaaf marii san barbaachisu abbuma barbaade waliin agarmentii waan barbaadu. Kanaafuu egaa rakkooleen garaagaraa dhalachuun itti fufee rakkoo dhalate kanaa heera jiraate seera jiraate akka heeraaf seeraatti rakkoo kana furuu hin dadhabame ijoollee dirreetti dhiiga wal dhangalaasisuutu dhufee. Wal dhangalaasuu bira darbee egaa dhiiga wal dhangalaasuu gaafa jedhu namoonni tokko tokko amma akka waan argitee rakkoo sunii agartee rakkoo wallaggaaf shawaa rakkoo kutaa rakkoo gandaa ijoolleen argitee agartee hoggana nama kanaatiin dhiigi dhangala'e kan amma ijoollee dhiyaa yoo dacheen dhiyaa lakkaa'e malee namni lakkaa'u hin danda'u jechuudha. Akkaataa kanaatiin egaa aaga sadarkaa itti namni ajjiifamee fannifamee ijoolleen itti naannee akkashii walitti sirbituu fi akkashii miseejii barreessitee gammannee irraa gammadaa jettee walii barreessitu sadarkaa kanatti badii dhaabicha keessatti dalagame jechuudha. Kana egaa bakkee garaagaraatti as callaa mitiiti dhiyaa Oromiyaatti buna darbe waan ta'aa ture ijoolleen birgeedii gartee walitti dachaasanii saabotee ijoollee gidduutti uumanii ijoolleen argitee meeshaa dhiigaaf lafeedhaan argitee hiikattee walitti dachaaftee aga sadarkaa diishkaa moortaaraan dhiiga wal dhangalaasutu dhufee kana hundaaf itti gaafatamni hin jiru jechuudha. Itti gaafatamni akkamitti hin jiraanne nama kana akkaatanii fi karaa natti ittiin gaafatu seera natti ittiin gaafatu hin jiru waan taateef caalliftee taa'uu callaadha jechuudha.
kana qofa callaa otoo hin ta'in waraana akkatti ogganan waraana dhabuutu dhufe jechuudha. Waraana akkatti ogganan seera dhaabichaa dambiittiin bulmaata dhaabichaa kaayyoo dhaabichaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo yookaanis immoo miseensi dhaabaa sagantaa siyaasa dhaabaatti jedha. Kana jechuun uummanni Oromoo sagantaa siyaasaa dhaabaa waan barate hin qabu. Sagantaan siyaasaa dhaabaa miseensa dhaabichaati. Waraanni bilisummaa Oromoo miseensa dhaabaati. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessa ennaa socho'u akkaataan dhaabbisaa, deemsisaa, naamusisaa akkaataa inni itti uummata keessa deemu suni murteessaa akka heeraan seera dhaabichaati jechuudha. Uummanni kun yoo miseensa dhaabichaa jaalate dhaabicha jaalata. Miseensa dhaabichaa yoo jibbe dhaabicha waliin jibba. Kanaaf miseensi dhaabaa sagantaa siyaasaa dhaabaati jedha. Kun heera gubbaa lafa taa'ee jira. Seera gubbaa lafa taa'ee jira. Seera bulmaataa fi dambii naamusaa gubbaa jira. Kana hundaa akkatti ittiin hojiirra oolchinu dhabne, akkaataa ittiin miseensa to'annu dhabne. Kana hundaa kan godhaa jiru ajaja olaanaa kana. Inna barbaada ijoolleetti gabba'ee qawwee qabdu, saamaati nyaadhaa. Qawwee qabdaa uummanni qabeenya uummata Oromoo kan keetti qawwee qabdaa akka feete tolchii, qawwee qabdaa akkana godhii bakka deemtutti qawwee sagalee qawwee kunaa dhageessisaa deemii keessa darbee ijoolleen innaa karaa deemtu qawwee dhukaasaa deemti. Seera oduu keessatti qawwee dhukaasuu mitiitti qawwee baarrasiisuun iyyuu seera nama gaafata. Yoo ati dubbattee ajaji olaanaa marroota akkana jedhee, yoo ati dubbattee warroon akkana jedhee, yoo ati dubbattee marroon akkana jedhee akkatti waraana to'annu iyyuu dhabne jechuudha. Soo deemee deemeeti waraanni kun garamitti jijjiirame yoo jenne gara sirna dhabuu, gara naamusa dhabuu. Yeroo tokko waan yaadadhu waraanni gara dhiyaate dhufee hin dhugaa, hin xuuxaa, naamusa hin qabu maali jennee gaafannaani waraana hin dhugne, waraana hin xuunne. Molokseen bataskaana keessaa sinii barbaadaa akka sadarkaa jedhutti nutti qoosutti dhufee jechuudha. Egaa akkaataa kanaatiin waraana bilisummaa Oromoo yoo akkatti to'annu dhabnee, heeraa fi seeratti to'annu yoo dhabnee waraanni akka feetee fi sirna dhabdummaa waraana keessatti dagaagee jechuudha. Kanarra hafee egaa uummanni Oromoo kaleessa akkaataa ittiin dirree kana keessatti waraana ijaarree ficiiti sana kabee kunuuf uummata Oromootu beeka. Kana gaafan isiniin jedhu adde kanatti waan anotoon tuqiin biran dabarre yeroo baay'ee waan faaruu fi afarsuun garaagarummaa qaba. Yeroo hedduu uummanni Oromoo waan faarsuu fi waan afarsuu gargar baasee beeku. Sababni isaa maali yoo jennee dirree Oromiyaa bakkee garaagaraatti har'a waraana ijaaruun cimina abbootii zoonii sana jiraniin jedheeti uummanni Oromoo biyya keessa biyya alaa hoogganoota kana afarsa. Sana otoo hin ta'in haalli yeroo akkaataa itti waraana Oromiyaa keessatti ijaartu haalli yeroo shoora waan dalagee qaba jechuudha. Fakkeenya tokko yoo isinii kaase zoonii dhiyaatti keessatti iyyuu 94 booda kan akka irreessoo caalaafaa kan akka Naggasaa Waggiifaa dhiyaa Oromiyaatti waraana ijaaruudhaaf yaalii irra turan. Yaalii sana keessatti lubbuu isaanii jijjiirraa hin qabne kaffalan jechuudha. Asii wal bira qabne yoo laallee gaddeebi'ee waraanni bilisummaa Oromoo amma zoonii dhiyaatti ijaarame kun cimina marroo callaa otoo hin ta'in cimina haala jirootiin kan ijaarame. Marroo fi Naggasaa Waggii ol bira qabnee olaalle marroon Naggasaa Waggii caalamoo hin caalu sana uummata Oromoo haa dubbatu. Marroon irreessa caalaa caalamoo hin caalu kan jiru sana uummanni Oromoo dubbachuu nama danda'a. Garuu waan haalli yeroo fidee nama dhuunfaatti fidanii hirkisuun waan namni gamtaadhaan fide nama dhuunfaatti hirkisanii yookaan nama dhuunfaatiin faarsuun afarsuu taate malee faarsuu hin taatu. Yeroo tokko tokko immoo waan namni hin qabne waan namni hin dandeenyan yeroo tokko nama afarsuunis daandiirra nama jallisuu taate jechuudha. Maaliif jennaan namni faaruu hin danda'u. Faaruu jechuun danda'u afarsuu dhiisiti jechuudha. Giddugala Oromiyaatti kanaan dura namoonni baay'een isaanii akkasaan giddugala Oromiyaatti waraana ijaaruudhaaf yaalaa turan quban qaban nan beeka. Ijoollee akka kanatti ishiin kan mana hidhaatti galtee ishiin kan warree gamte hunda ishiin nan beeka. Giddugalatti waraanni ijaarame gaafa jedhan amma yookaan sanyii yookaan abdii jabeenya isaaniif cimina isaaniiti jedhee namoonni hedduun kan nu afarsan baay'eetu jiru jechuudha. Cimina keenya otoo hin ta'iin ciminni uummata Oromoo ciitiisaa keessa gadi seenee dubbachuu hin barbaadu ciminni uummata Oromoo cimina keenya caala. Egaa uummatumti Oromoo innumti kaleessa waraana kana faana kufee ka'ee battala lolaan faana qabatee waraana kana faana waan nameeka ta'aa ture har'a deebi'ee sadarkaa salphachuutti deemee jechuudha. Sadarkaatti qabeenya isaa dhabuutti deemee jechuudha. Sadarkaatti ulfina dhabuutti deemee jechuudha. Sadarkaa itti jiruuf jireenya isaa dhabuutti deemee jechuudha. Jiruu uummanni Oromoo keessa jiru nan dubbadha yoo jedhe lafasa ta'a waan na taatee fi akkaataa ittiin uummata sana dubbiftan haala sinii mijeessuu dandeenya. Jiruuf jireenya uummanni Oromoo waraana bilisummaa Oromootiin yookaan waraana bilisummaa Oromoo namni kun bubbaaseen waan inni ta'aa jiru uummaticha dubbiftanii uummaticha irraa dhaga'uu ni danda'ama jechuudha. Deeme deeme egaa kanatti deeme
rakkoole kana hunda nan fura yoo jettee heera jiraate furuu hin dandeessu. Akka inni jedhetti deemta. Akka inni jedhetti hin deemtu yoo taate immoo kasi eeggatu ati nyaata kasi eeggatu ati garte akkana kana rasaafe murtoo si eeggatu murtoo heeraa seera otoo hin ta'in murtoo ajjechaa akka barbaade isa bira deemee ebeluun qabii gara keeyya fidaa ebeluun qabii gara ebeluun seeraan gaafadhaa otoo hin ta'in ebeluun qabaati gara keeyya fidaa tolaa qaba gara keeyya fidaa tolasaa qaba gara keenya fidaa gara keeyya fidaa. Maaliif jennaan heerri isuma waan taateef namni badii balleesse. Bakkuma badii balleessi lafa badii balleessi sanatti qondaala sararkan ilaallatu seeraan gaafatama. Garuu abaaboo obbo kana keessatti ka seeraan gaafatuu fi kan argitee namni badii balleessi yoo jiraate isuma bira dhaqaa isa bira yoo dhaqe seera naawusaaf dambii adabaa seeraarra jirutu dubbifamaa otoo hin ta'in isumatu waan silaate sammuunsaa fedhu sana sirratti appilaayi dhuguudha. Fedhu si ajjeesa fedhu kubbuna sirratti cobsee waan barbaade sirratti raawwata jaalatu jibbitus kana amantee hin fudhatta jechuudha. Kanatu ture. Kanaaf egaa ibsa kana maaliif baafnee. Maaliif baaftanii ka jettanii akkaataa kanaatiin egaa dhaabni heera hin qabne dhaabni seera. Soo kanaaf egaa akka baafnee dhaaba heera hin qabne dhaaba seera hin qabne dhaaba ittiin seera ittiin bulmaataa dambii tokkollee hin qabne badii yoo dalagame seera ittiin wal sirreessantu jira heera ittiin wal sirreessantu jira dhaaba kana hin qabne namtokkeedhaan deemuu akka hin dandeenye hubannee. Waan arginee fi gara heeraaf seera dhaabaatti deebinaa badin dalagamu heeraaf seera wal sirreessinaa heeraaf seera wal qajeelchinaa. Kanaaf jecha uummanni Oromoo keessa sochoonu kabaja uummata Oromoo safuu uummanni Oromoo aadaa uummata Oromoo eegne duudhaa uummata Oromoo eegneeti uummaticha keessa sochoonaa. Kanarra ka darbe seeraan itti gaafatamuu danda'u qaba. Kanaaf heeraa fi seera. Korri sabaa bara 2017 tumeen bullee wal bulchinaa. Kanaaf abaa'uu obbo waliin akkaataa kanaatiin socho'uus hin dandeenyu badii inni dalaguus isa faana raawwachuus hin dandeenyu boru itti gaafatamni seeraas itti gaafatamni seenaas hin jiraa. Kanaaf akkaataa kanaatiin dhaaba akka kana dhaaba namtokkee faana socho'uu hin dandeenyu maqaa jedhuun ibsa baafnee ibsa sana keessatti egaa dhaabuma isa ganamaa abaa'oo. Waraanni bilisummaa Oromoo damee dhaabicha yookaan immoo tarsimoo dhaabichi qabatee jiru keessa isa tokko hoogganu waliigalaa kan jedhu garuu si'aachi uummata Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo bakka garaagaraa jira waliin mari'annee yeroo gabaabaa keessatti hoogganu waloo filanna. Kanaaf har'aan booda abaa'uu oboon bakka nuun bu'uu ibsinni waan inni baase hundumtiyyuu nuun bakka hin bu'uu maqaa jedhu sanaani ibsa kana baafnee. Gaaffii lamaan sadan tokko isinii kaasuu malla. Gaaffin keenya ni jalqaba. Amma erga abaa'oo aboonni bakka nuun bu'uu isaa wajjiniin tarkaanfannottanii kophaatti baatu moo adeemsa mootummaan qabate karaa nagaadhaan galaa seedhu sana hordoftu moo waan jedhu. Inni kan biraa immoo hoggansi olaanaan jechuun irra deddeebiin kaasatan kun hoggansi olaanaan kun eenyudha? Achuma keessatti immoo yoo amma hoggansa olaanaa kanarraa kaasatan waliin itti fufuu yaaddu moo waan jedhu? Amma gaa abaa'uu aboon akka odeeffannoo yeroo garaagaraatti qabnutti kallattii kibbaarras jiraa. Itti aanaanii yeroo garaagaraatti maqaan isaanii dhaamu obbo Gammachuu Abbooyyees jiru jaraa wajjin oo kominikeeshiniin keessan maal fakkaatamoo kophaattidha? Ibsi keessan kan giddu galeessaadha waan ta'eef kaleessa. Tole ayyee waan abaa'uu oboo waliin hoogganni yookaanis immoo abaa'uu oboon ajaji olaanaa kan jedhu suni waan akka dhiirri ta'uu danda'u armaan durallee waan kana gangalchuutti turree laaluutti turree. Maqoota kan argitee wal saaxilu irraa maqaa wal balleessu irraa mee nama kana akkana goona maqaa jirtu ture. Garuu gabaabaatti uummanni Oromoos ka beeku waraanni bilisummaa Oromoos hundumtiyyuu ka beeku dubbachuu nama rakkisu malee ajaja olaanaa ka jiru nama tokko nama bira waan jedhamu hin jiru. Nama tokko namichi jiru sunis marruudhu. Kanaaf eenyuyyuu abbaan barbaade iyyuu ajajuma isaatiin deema karuma isaatiin deema murtuma isaatiin deema kanarraa kanaaf murtoo waloo. Hoggana waloo waan jedhamu suni hin jiru jechuudha. Ajaji olaanaan isuma kanaan duras akkasumatti hin deemaa turre murtoonis kanumasaa waan hundumtuu kanumasaa waan inni jedhu hin fudhatu yoo taate akkuma isin hin jedhee waan isin eeggatu kan biraati jechuudha. Kanarraan kaafe isa waliin immoo qabsoo itti fuftu kan jedhu gonka akkatti fufuu hin dandeenye asuma jala sararee dubbachuun barbaada. Abiroo kana caalaa. Ibsa kabaabtanii akka waraana bilisummaa Oromoo zoonii giddu galaatti zooniin biraallee ni jira zoonii biraa waliin okkuma wal qabdu kan jedhu sana amma miidiyaa kanarratti dubbachuun barbaadu jechuudha. Kanaaf waan suni waan nama dubbachuun barbaadneef hin qaba yeroo dubbadu yeroo biraa garuu
ibsa sini kenun dan dah aja cula. Kanaf aja di orana kanan kagu baca aja ru aja di orana kanan karang kaca aja ru zoni gitu kalau cahala otom tain zoni hunda kesa ibitin nikah sisi sun bala labu bar majra aju. Maka hunda ju labu bun mati jira. Zoni ki barra kase esar kase especially zoni tiya matasa ju wang kesa jiru akat jiru zoni tiya kesa ti warane temeka ti cite akat jiru namu hundum tiju ku baka baca cula. Zone beraja Allah walwaran sikun jole tiga walanggalase sun esa rakae kuno danga sudan rakae acir rakase inni kunas cita inni kunas cita inni kunas cita tiga walanggalase lafin caba wani me kata inni kan kawwe fidan nor gite tiga fide sana fulate motumati gala ufe deme deme baka kenya gai baka kenya Allah mit zone bras mal ke sajira akam jira sarajur madran pada amati ipsum berpadu kana je tuda kabro kana chala eh ka inni ti anu chun kan orike samali dama gara karana ga ti mutuman yero gara gratti kariko bana da karana ga yogala wanje dujira wande if kan orike saniti anu mali damo addu mo baftani qabso ti fuftumo gara karana ga mari naga ti fuda af karora qabdu karorike santano qabso fiji karana ga fajir suni ga saganta siyasa daba ke satti saganta siyasa daba ke satti adde bisuma oromo ibde moto ta yakarsimo moto mai etiopia walin kabu karana ga furu da fijiro kunta yunichar raka aje dura yuye tuda saganta siyasa ke satti da fatai hera ke satti da fatai irajitu araf moto mani karana ga walin asau da fi akkasilati herafi ser argite jiru tergite nufana khasa uda motumman kopiyota e akuma saganta da abichata yu adibisuma urubo karanaga arrako motumma ethiopia walin furachuda balbalisa bana da kankenyes bana da motumman balbalasa bana tatanani karanaga motumma fana asuda kopira kana mo nutu ifsara da basa ton taini saganta si asa da abicha gudba jira ajuda akamti mariyanna yesat mariyanna yenyu walin mariyanna kama kam to agar te marisa rati ko da fudata sarannu ma marisa na jalkan le rati asaw na karo kharanaga rakko kana furudaf rakko nuf motuma etiopia gi dojuru motuma etiopia rakko kana furu balbali sabana yote kenyas balbali bana adaju tari amakti hari ron jalkab danjira motuma jinkunam tine galten amati hari ron motuma walin kunam ti jalkam ninjuru betari enne kambira kuma sinu bektan yo kanjal kabratis kasa turtani do hidatton warana bilisuma urumo so chaniti kombiwan heduni kau namo kamsu malaga gafachu dirgisi sani gudedu ajechan rimota kala senele kasa turtan gagamni namo ma matoromo dati gagabe gudda jetani ero ertan dagenjra tari imbarfanne wan kana kasti matati baftani dubachu daf tari maltu sinit dagama sinis yo kanmo surera yo kan barfatera itani yaddu hangamati umatati malifinemne ega barfachu barfatera wanne sinya sratu bachu kapdeni me of du badebiati qapso kanakeza qapso konarra gejer kabe wogashan tamito kulakoso tijira sanakeza ti umman urumo warega makafade umman urumo jiru jirenya tidabe ata tati garu jiru dagara jiru ti daba kanakeza ti rakuna kakana kun dedebe dala chuti abnu kun fotuku abnu kun malgudu ummat urumo deddebe mudachute ture kana kezet umman urumo ko qalbi argite heddu ute ture ata tuti barfatera akka barfate kuba kamna wan ummat urumo rettete hunda yuku kuba kamna garu maalif obsine ka jedu suni umman urumo qabso kana worega makafala jira umman urumo qabso ingenne anargite jiro dagara jirotti ummatichas kootu direti gabbay kootu ni qabso na jede ka gabbasu matu madaba kanati mises madaba kanati kakabsi cha kesa tirako umme ummat cha tirako kesa galtu isuma sila kanata ef keso kenya titari walsu kumne walka jeshine rako khana tari ti furanna la takajiru sanani jali gudda kesa tiyu bona kana garaji alama garaji asadi oto oji dirkama bra ingudini rako ka kana formata tolfanna formata bai tolfanna la takajiru sanani wan kana arkisu ti gototu ti turli gadibane dubachu namar rakisu ata tudgaru ummani urumo tari ti agarte wan kana ratel gite qol qalbi saba qol qalbi dua magajir sanani wan kana arkini gadibab ne male hala ke sejuru hakata ummati ke sejuru nega dugada wan barfatera akabarfatera tilin mabena ummati ke sejuru mabena kajachu
keessa darbee amma uummatichi kaleessa nu waliin battala qabatee uummatichi kaleessa waame kan faana ta'ee har'a keessa darbee mootummaatti galuutti jiraa jechuudha. Mootummaatti gali gaafa jennu nutu ani uummatichatu kaayyoo gali otoon ta'iini nutu kaayyoo dhabee jechuudha. Uummaticha illee galsiisutti jira. Uummaticha illee kaleessa mootummaadhuma kawwetti dhukaasaa ture akka inni mootummichatti galu ka godhaa jiru akkaataa sochiif akkaataa deemsaaf naamusaa fi akkaataa nuti itti sochoonu sanatu uummatichas abdii mursiisee uummatichumti kaleessa nu bira dhaabbate nu waliin mootummaa lolaa ture sunuyyuu akka inni mootummaatti galu taasisaa jira. Kanaaf waan sun barfateera haa taatutti garuuti qabsoodha. Ariiti waluma sukkumaa waluma gottota waluma waameqa jecha waan kana qajeelfannaa laata waanni kunarra qajeela boru qajeela iftaan qajeela maqaa jedhu sanaani harkifanni bakka irra geenye kana geenye jechuudha. Mee tarii haala waliigalaa zoonii giddugaleessaa kana nuuf ibsaame jechuun hagam signifikaantiidha isin waraana bilisummaa Oromoo keessatti hagam signifikaantiidha. Gama lakkoofsaatiinis nutti himuu dandeessu yookaan hiriyaawwan isin itti sochootanis nutti himuu dandeessu waa'ee isaa waanuma muraasa nuun jedhame. Rakkoon qabu egaa seera waraanaa keessatti baay'ina waraanaas bakka sochii waraanaas ibsuun rakkisa waan ta'ee fi ammatti waraana akka kanaa qabnaa lafa akka kanaa kana sochoonaa jedhanii ibsuun seera waraanaa keessatti dhorkaa waan ta'ee fi kanas ibsuun. Xiqqoo rakkisaadha dhiifama. Hayyee bulfaadha. Waan hafe yoo jiraate itti dabaluu dandeessu kanarra nuun xumurreerra. Hayyee waan hafe waan nuti dabalu yoo jiraate egaa akkuma dura kaasee namni kamiyyuu jechuudha qabsoo ka godhu namni qabsoo callaa miteeti namti kam afooshumti ganda yookaan afooshaan namni walitti qabame yookaan iddiriin tokkoyyuu heera qabdi namni heera hin qabne namni seera hin qabne deemee bakka ga'uyyuu hin qabu nama waan taateef dogoggoratu jira. Rakkootu uumamaa rakkoo uumame sana keessatti kan ittiin furtu kan ittiin qajeelchituun kee heera seera bakka heerri seerri hin jirretti namni eessayyuu deemuu hin danda'u. Kanaafi waan amma uumame kanaafi waan amma jedhame kana uummanni Oromoo akka waan argitee nuti waan bira yookaanis immoo fottoquutti akka nuni ilaallee heeratu jallate heeraaf seera jallate kana karaatti deebisuudhaafi wareegama barbaadamu illee yoo taate wareegama kaffallaa. Kanaafu waraanni bilisummaa Oromoo bakka jiru hundaa uummanni Oromoo biyya keessa jiru biyya alaa jirus hundumti isaaniyyuu dhiibbaa godhee waraanni bilisummaa Oromoo heeraa fi seera dhaabasaa isa ganamaatti akka deemu dhiibbaa akka godhu qabsoosa butamuudhaaf qabsoosa jallachuudhaaf qabsoosa nama dhuunfaatiin micciiramte gara barbaaddetti deemtu kana gara heeraaf seera isa ilmaan saba kanaa kan uummanni kun waggootaaf dhiigatti dhangalaase gara heeraaf seera sanaatti akka deemuuf sanaaf dhiibbaa akka godhu. Uummatichas waraana bilisummaa Oromoo dirreerra jiranis gaafachuu barbaannaa. Waraana bilisummaa Oromoo dirree jiran hundayyuu ololoota amma bakkee garaagaraatii olii gadi oofamaa jiran maqaa gandaatiin maqaa lagaatiin maqaa argitee arraba amma iddoo baay'eetti waa hundee argitee onlaayinii kana yoo seentee isa tokko faarsuu isa tokko akkas godhu namoota gameeyyii namoota argitee. Miseensa dhaaba kanaa kana keessatti namoota qondaalota garaagaraa irratti olola oofuu waan hin jirre kun hundumtiyyuu sirna dhabuu fi seera dhabuu heerri dhaaba dhabamuudhaan taatee naga kanaa kana ta'a. Kanaafu qabsoo keenya gudunfaa itti gochuu kan dandeenyu yoo heera qabaanne yoo seera qabaanne kanaaf namni hundumtiyyuu gara heeraaf seeraatti deebi'uudhaafi waliin duula kana gara heeraaf seeraatti wal deebisuudhaaf wal waliin duuluu qabnaa. Uummata Oromoos waraana bilisummaa Oromoo zoonii hunda jiranis asumaan gaafachuun barbaada. Kanuma waan gabaaban hin jedhu. Ibsa keessan keessatti deegumsaa fi ajjechaa saba shira uummata Oromoo akkasumas immoo miseensota dhaabaa irratti raawwatameef qaabni gaafatamu jiraachuu qabaa waan jedhu wayii keessaniirtu tarii ajjecha miseensota keessan irratti raawwatame ni jira hagami tarii? Ajjecha raawwatame hin jira bira darbeeti addunyaa kana gubbaarratti ta'ee kan hin beekne addunyaa kana gubbaarratti ta'ee kan hin beekne. Aaga sadarkaa nama ajjeesanii fannisanii itti naanna'anii sirbanii agartee miseejii bilbila harkaatii walii barreessanii gammanni irraa gammadaa nama ebelu jedhamu ajjeefnee iddoo akkanaa iddoo akkanaatti aaga sadarkaa jedhamutti ajjeechaa namaa miti namni yoo du'e garuu ajjeechaan akka qabaa ajjeechaan agartee
wanni kabajechuudha kanaaf ajjechaanni sirna dhabnummaan akka kanaa kun biyyuma addunyaa kana gubbaarratti yoo raawwate yoo beeku ajjecha akka kanaa kanatu raawwata ajjechota akka kanaa kanaaf namni itti gaafatamu jira jiru abbaa isa kana eenyu namichuma ajajaa olaanaa kana ajajaa olaanaa kana gaafachuu danda'amaa hin danda'amu heerritti hin gaafatus hin jiru seerritti hin gaafatus hin jiru aangoon isaa limiiti miti abbaa fedhe ajjeessa abbaa fedhe hidha abbaa fedhe mulka abbaa fedhe nyaabumaatti maxxansa kanaaf aangoon isaa gabaabaa miti waan na taateef gaafachuu hin dandeessu callistee taa'uu irra kaa'ame inna barbaade mootummaa waliinis gara barbaade deemnuma danda'a caasaa gandaatti kaasee aaga waajira muummicha ministeeratti quunnamtii horachuu danda'a basaasaa gandaarraa kaasee aaga iinsaatti quunnamtii horachuu danda'a uummata oromoo biyya ambaa abbaa barbaade ijaara abbaa barbaade diiga kanaaf akka heeraatti akka seeraatti waan kun akka kanaa aangoon kee kanaa jettee waan agartee dubbachuu hin dandeessu waan na taateef calliftee laalu callaadha jechuudha ajjechaan kana callaa miti ajjechaan hedduun raawwateera giddu gala callaatti miti kutaalee oromiyaa bakkee garaagaraatti ajaje nama kanaatiin ajjechaan ilmaan oromoo irratti raawwate lakkoosisaa aga kana jedhe sitti himuu hin danda'u garuummoo eenyu gaafataa ijoolleenis gaafachuuta turanii jechuudha kanaan duras ijoollumti zoonii dhiyaa kanaan dura innaa birgeediidhaan wal fitan taatee akkan akkan akkanaatu ta'ee taatee kanaaf itti gaafatama marroodha marroommoo eenyu seeraan gaafachuu danda'a hin jiru jechuudha kana keessa jirra jechuudha akka kan kanaaf ajjechaan ta'ee jira aga kana lakkoofsasaa kana kana sin jechuu jiru arralee ta'utti jira amma sannaayyuu bubbaasee uummanni waraanni jiruuf jireenya dhabaa eegi guyyaadha gara guyyaatti dhangala'utti jira garuu akkaataa kamittiin dhaabdaa akkaataa kamittiin qajeelchisaa heeraa fi seera isa kamiin waanni kun seera miti waanni kun seera jechuu dandeessaa calliftee laaluu kanarraa kaafe filannoon biraa hin jiru jechuudha. Tarii waraanni bilisummaa oromoo kanaan dura mariiwwan mootummaa wajjin gaggeessaa ture isa keessatti qooda qabdu turtanii isin akka zoonii giddu galeessatti. Sana keessatti dhuma gubbaarratti marsaa lama keessatti ennuma gara marii sanaa deeman callaa gurraan dhageenye enna gara marii sanaa deemanii akkanattiin marii sanaaf akkana jennaan karaa nagaatiin rakkoonni uummata oromoo inni furama yoo taate kana mormuu hin qabnu mormisu jenneeti ennaa sana qubuma qabna aga quba qabna garuu aga quba hin qabne sinuma qabna. Osoo hirmaattanii isin bu'aansaa kan biraa ta'a jettanii yaaddu tarii waliigaltee irra geenyettanii yookaan nagaan hin gallettanii yaaddu turtanii silaa osoo hirmaattanii. Yoo kana nuti hirmaannee suni hirmaateedhaanis marichi ni milkaa'us jechuu hin dandeenyu nuti marii sana qaamumti ergite irratti hirmaate maaliif milkaa'uu dadhabee fajeru sana isaanumtu ibsaniiru waan na taateefi dhimma marii kanaa ofii kiyyaa keessa fageenyaa waanan hin beekneefi marii sanarratti ofii kiyyaa dhaqee marichi ni milkaa'a waanan immoo dhaquu hanqadeef marichi hanqatee waan na jiru sanarratti ammatti waanan ibsa kennuu qabu. Kan biraan amma abaawoo waan jedhamu wajjin socho'anii jirtu abaawoo akkamidha jechuun sadarkaa oromiyaatti immoo sadarkaa giddu galeessaa qofaatti maqaan isin moggaafatanoo maal jedhama jechuun hawaasni kanaan booda maaliin isin beeka. Ilaa maqaan moggaafanne hubadha maqaa isin moggaafanne fottokinsaa isin humne uma waan biraa humni hin qabnu abaawoon durumayyuu dhaabii waggoota 51 qaba tole akeekaa amma gaafataniif egaa. Waan hedduu kanatti hubachuu qabu burjaajiinis hedduu kanatti uumamuu kan hin qabne abaaboo heera qabu seera qabu kan kora sabaa bara 2017 tumame kadamee damtaa siyaasaa kadamee damtaa waraanaa dinagdee dameelee hunda qabu dhaabichi bakkuma isaa jira adduma isaa jira jechuu as keessatti tarii waan agartee burjaajii hin taane tariiti warreen karaa nagaatiin galanii abaa'uudhaa. Kanaa fi isaan kanaan agartee dhaabi keessa walitti na'uu kan jedhu kan namni kaasuu danda'a warreen argitee galanii abaa'oo nama gullallee jiru jedhamee maqaan ittiin waamamu kuni heera jijjiiree seera jijjiiree sagantaa siyaasaa jijjiiree paartii siyaasaa ta'ee qabsoo hidhamnoo lagatee katikaa dameelee dhaabichi qabu baay'ee isa keessaa baasee heera mootummaa fudhatee karaa nagaatiin paartii biyyaalessaa biyyaatti galmaa'ee karaa nagaatiin aangoo siyaasaa qabachuudhaaf kabiyye jiru. Kanaaf abaawoo isa ganama isa heeraa fi seera bara 2017 tumame sana bakka bu'uu hin danda'u bakkas hin bu'u jechuudha. Abaawoo booni innuu seera hin qabu innis bakka sana hin jiru jechuudha. Maqaayyuu dhaabayyuu kan biraa qaba. Kanaaf nuti bakka biraa dhandhee yookaan gara biraa deemne otoo hin ta'in dhaabichumasuma ganama ilmaan saba kanaa uummanni kun dhiigatti dhangalaase abaawoo masa ganama heeraa fi seera.
kaayuna musa dambiti bulmata korri saba barakuma lama fi 17 sana achigezati makana abicha abao warani bilisuma urumo demeyo kanisimo tarsimo da abicha kabate jiru keisa isa toko kanaf akata kanatini demna amni kenya abao da warani kenya warani bilisuma urumo ti ogana walomo akumandura ifse sana nuzensa warani bilisuma urumo biru walini ummata oromo biya keessa biya ala wali ni mari anne yoro gababa keessa ti ogana wali gala kana gatte abicha akka filannu ibsitan turije tu akka khanaati ni